Akkana fuula kee kana si balleessee si nagarree. Wallaahi waan feeti na godhe. Dhoose uffata kee dhoofte uffata kee dhoose. Bara akka dhoostus gartee maqaa Dhoose. dantume isaati. Dhoose maal fiddayyee? Kana dantume isaati bara. Laal dhoose laal. Kunoo laal dhoose laal. Urjii laal kun uffata urjii laal. Laal kunoo laal. Cirtee miira Ciree cirtee laal bara. kunoo laal. Nama waan godhuu laal kunoo laal. Tafirraa qabdu laal sakkatti irra jira. Kunoo dhoose maal fiddi? Samiina gubbaa marti moo dachiina gubbaa marti? Samiina gubbaa marti moo dachiina gubbaa marti? Garuu yoonii fi nan dhiifama na Kunoo laal. ga'an dhiifama si gaafachuun kun yoonii fi uffata Yaa kiyya jennaan Daawwattoota Uffata urjii kiyya akkanatti cirsise. harka. Ana gartee mi Ifii mana na barbaaddee dhuftee waan mana sii keessa waan uffata sii keessa waan jiru feeti na godhe. hin beekneen. Hangana urjii Waan kana feeti na raasee akkatti irra dhoosu tala uffata sii kana keessa. Dhugaa hin urjii. Dhugaa hin. Duniyaa maali? Dhugaa hin duniyaa fi Ammallee jinni. ulee qabatee na fiigaa. Duniyaa fi jinni ansi nama nu dhugaa naayi. Laal hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa wanni chaayinaalee kun chaayinaala urjii irra gadhiifama warreen daawwattoota si saatiin si taatanis ni agartanii si ajjeesa maal feeta ta'u duraa siraa hin bana. Maal maal taata? Intala tanaan na gubi. Intala tanaan na gubi ammas nama biraa dabalatee nama biraa dabalatee. Intala tanaan na gubi. Intala tanaan na Nama gubi. biraa dabalatee. Gantaa gantaa intala tanaan na Haa gubi. jennaan tuqanii dhis. Hin tuqini hin tuqini aboo ana akkanatti ilaali. Hin tuqini dhis hin jedhu. Eegi bakka na duraa jisiin ajjeesa. Deemna bakka. Mee jennaan ta'e haa hin seenaa. Maal maal Inni jaalladha. Jaalalaa fi jinni ni jaalladha jedhe. Safaaxaan danda'u. Safaaxaan danda'u. Yaa rabbi jimaa Maal taate. Tamaam. Yoo na dhiifama si gaafachuu kiyya badii ta'e maal isin duniyaa Laal urjii waan mana kiyya si dhiyeef Waan mana kee fide moo? Samaanaa osoo inni noo daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya intalli tun na gubdee jechuudha. Na gubdee sam amantiin qabdu urjii maaltu mana kiyya sirti? Wanni mana kee Maaltu mana kiyya? Waan biraatiin sitti miti jiraatu. Maali? Dhiifama mana gaafa jecha dhiifama mana gaafa jecha duwwaa akkana dhedheerachaa na dhufte. Duuba maalitti dhufe wayi lolaa si dhufe yaa duniyaan isin nageenya barbaada mana kee. Daawwattootaa fi kabajamtoota urjii viidiyoo tana gasseenaati sheer sheer laayik akka nama hunda bira geessu godha. Lubbuu isiin keessaa baasa namni Oromoo ta'e intala tanan gaafatina ifii mana naa dhufte basaasaa dhufte sirri mana naa kaa'u dhufte himni. Lolaa fi dhufte wallaahi lolaa fi dhufne duniyaa rabbi jii. Rabbi jii danda'e. Rabbi fi Maal ta'a Rabbi rabbi jii. Yaa rabbi jii. Amma na keessa wallaahi dura gachi sana jees yaa Gadhiisi. dura gachi sana jees. Sina jeessa. Maal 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 Ni jaalladha miyyoo tanaa. ni jaalladha jaallatee sirra naa Sooshaal ibsita. miidiyaa irratti argame jiran jaalladha. Jaalala wayi usmee ajaa'iba qofaa miti yoo sooshaal miidiyaa irratti hin argine dhiisi obboleessi. Ulee ulee si biqilaa buuta. Yaa boo dumine. Ulee si biqilaa buuta. Yaa boo mee maal ta'e? Ulee si mana kiyya keessa teessee urjiin jaalladhee taatoo. Yaa miyyoo tanaa. Mana kiyya teessee urjiin jaalladhee taa. Gattaa'e. Gattaa'e. Mi'a sooshaal miidiyaa irratti argame jiran jaalladha. Sooshaal miidiyaa. Hayyaa! Ajaa'ibaan dhufe daawwattootaa fi kabajamtoota nama akkana gee amma hojii jirru miidiyoo sana sooshaal miidiyaa irratti ergeen jaalladhee hayi akka isaanaa suma barbaada dhuftee ure si barbaada akkas dhuftee waa intal himi gurbaa kana barbaada dhuftee Isa barbaade jiru. Isa barbaada. Isan beekamu duniyaa isan beeku rabbi jii anammaan ta'e isuma waan kanaaf. Miidiyoo tana niin jaalladhaan Isa isaatu waan fedhaasu jira meedhaan isan hin beeku dhageessiif hin haa wanna dhufeef dhiifamsa. Ansi nama. Najjeesi wallaahi Ansi nama mana dhiifama. gartee mi'a yee waan natti ta'u naa hiika. Rabbi jii. Gadhiisi. Sataa isaa maal dura beekas gabbaaytu waan Duree dubbii narraa baasi. Waa'ee mana kee dhufee dura narraa baasi mee. Sooshaal miidiyaa irratti argame Narraa jiran baasi mee jaalladha. rabbi. Mee waan mana mana kee dhufee narraa baasi. Maaliif? Awwayna dhufeef Maaliif? badii tiyya biyya keemi. Dogoggora kiyya biyya keemi. Hayyee. Dogoggoreetiin jiraa wayna belleesse wanna amma duraa kuttee jirta kuttee kuttee. Hayyee. Tamam. Taattee dhuguutu ammoo dihaan nageenya barbaada. Nageenya. Akka ati dhiifama Nageenya amma ifa garte amma hirriibaa kaate. Duniyaa yaaboo namni dogoggoree jiru taa'e haa. Qabadda fanke qabadda fanke isin jaaladha jaalalsee sirra naa ibsita. Yaaboo moo jawu ati sobbilees. Adabbi na jabe intalli sun akkana goote ni beekta. Akkana Maal goote ta'e inni? na guddee Yaaboo maal na ta'e? guddee goote suni. Si gubuu miti yaaboo. Eessa usmee eessa beekta urjii eessa beekta urjii. Sooshaal miidiyaa irratti argame. Ati amma dhaabbadhu waan sooshaal miidiyaa nurraa. Sooshaal miidiyaa irratti arganii jaalallee jee ajaa'ibaan naa dhufee nama mana jiru sooshaal miidiyaa irraa jaalalti irraa hanqamta akka jaalattu usmee yaa daawwattootaa fi kabajamtoota irraa baafna gaana afaanittis hin qabnu hanqamta akka dhugaa. Miyyoo ni jaalladha sin jarjara. Eessa eessa beekte si? Sooshaal miidiyaa irratti argame waan. Yaa ati amma dur waa'ee jaalala irraa dhabi waa'ee jaalala. Usmee usmee haa ibsatu afaan Maal ibsitu fa an dhiifamsi gaaf jiru jenna waan biraatiif siin dhufu lolaa dhumne jaalala. Kaniifama keetitti dachaanaati irraa baafne innis ilma Oromooti dhiira maal jette sa? Michoota inni jaalladhee jee sooshaal miidiyaa irratti argame. Hayyee jaalatte saniifuu duuba jaalalti amma an dhimma biraatii fi isin na bira dhuftee wal mormu jira waa'ee jaalala keetiin hin jaallateeti wajjin na tumuu deemta. An quban qabu akkaan ifeessa walloltanis. Akka isin duuba akkamitti urjii jira jechuu beektee dhufte waliin mana kana keessa jirra. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya mucaan kun as as ollaa keenya gala jechuudha. Ollaa keenya galaa micoota naan jaaladha hin tuqini haa isume ulee wajjin na tumu dhufte. Haa. Ana maaliif Urjii maal dhufte jechuun wajjin na tumu Sagalee dhufte. dhageenyaa Aboodha maal buru dhufte asii malee? maal ta'e ati maal taate boo? Sagalee dhageenyaa ni. Yaa sagalee maal tolcha jeetiin bakka ogaan ifin dhufu. Urjii waliin jira beektu. Siif urjii wali jira. Urjii hojii ishii social media irratti agartee jaalatteemi. Tamaam. Ana immoo isiin ani jedhin ajjeesaa maal goote waan waa hedduu. Ana keessa nama dura loltanii sin beeku garuu. Waa hedduu narra dalaydanii beektamaa ol laalta. Social media irratti eega garte waan isiin na godhaa turte akkamitti hin argine. Isiirraa na dhorku isiin isiirra isii wajjin na tumuraa dhufteet mana kana. Ani tan akkanatti hin ajjeese. Yaa mee Hin agarre jaa. Hin agarre jaa. Yaa boo. Hin agarre Yaa jaa. Rabbi jiika maal Hin agarre. Maal mataa? Yaa hojii naa ta'a. Rabbi nageenya miti waan biraa ta'e na jeefta malee maal jedhanii tun nageenya rabbi feeffati nageenya. Meetaa jenna Akka siif hima. dhiifama naa gootee nageenya nuti dubbuun barbaadanii duuba hayyee yoo fina waan biraa an dhiifama sin jechuun waan biraa ta'e kan jeessa kaa duniyaa maal Ani taate. gaa ani gaa. Yoo ni fina dhiifama jechuun kuni badii ta'e wallaahi daawwattoota kabajamtoota isinillee nu markaa. Dhiifamaa dhufte. Yoo ina dhiifama jechuun Dhiifamaa kun badii ta'e gartee an na jeessa jenna wallaahi waan feete na godhi mana Ana akkana fuula kee kana si balleessee sin agarre. Wallaahi waan feete na godhi. Dhoose uffata kee dhoofte uffata kee dhoose. Bara akka dhoostus gartee maqaa Dhoose. galtume isaati. Dhoose maal fiddayyee? Kan galtume isaati bara. Laal dhoose laal. Kunoo laal dhoose laal. Urjii laal kun uffata urjii laal. Laal kunoo laal. Cirtee miira Ciree cirtee laal bara. kunoo laal. Nama waan godhuu laal kunoo laal. Tafirraa qabdu laal sakkatti irra jira. Kunoo dhoose maal fiddi? Samiina gubbaa marti moo dachiina gubbaa marti? Samiina gubbaa marti moo dachiina gubbaa marti? Garuu yoo ni finan dhiifama Kunoo nagaa an dhiifama si gaafachuun kun yoo ni fi uffata Yaa jenna jijjiirsiise. Daawwattoota urjii akkanatti harka. Ana gartee mi Ifii mana na barbaaddee dhuftee waan mana sii keessa waan uffata sii keessa waan jiru feete na godhe. hin beekneen. Hangana urjii Waan kana feete na raasee akkatti irra dhoosu tala uffata sii kana keessa waan uffata sii keessa jiru hin beeku. Tamaam urjii hayaanni keessa akkana dhodhooта hanqa duniyaa jala haftanii hanqa duniyaa jala dhaabbattanii hayyee maal fitta? Uffanni kee akkana dhodhoo anis yoo dhugaa himuu baatte akka uffata kanaatti hin cicciramaa bichaa. Akka uffata kanaatti cicciramaa bichaa irraa nafin daawwattoota urjii daawwadha. Intalti tun tana guddee. Intalti tun tana guddee. Biraa kan jedhamu Rabbi nan gahe. Ani intala musliimaa ganaan kan sirra ciru ta'a. Ganaan kan ofirraa qabdu kana sirra ciree social media gubbaa baasu ta'a. Maal fidda? Samiina gubbaa marta mooticha na gubbaa marta. Samiina gubbaa marta mooticha na gubbaa marta. Maal na goota? Maal na goota? Wanta akkasii Maal barbaada mana kiyya dhufte? Wanni barbaadu Dheengadda siinii dheengadda nu gootanii ilmaan kiyya guddina kana kutan san isin hin ga'u. Ani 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 kiraa irraa hin dhufe. Kiraa irraa hin dhufe. Oromoo Oromoo irraa hin dhaladhe. Ani kiraa irraa hin dhufe gocha xaala kanarra dalaydani. Wajjin jira malee wanti takka wanti jedhu rabbiin isa kana maqaa rabbiitiin duniyaa wani finan waan sa keessa jiraadhe. Wallahi San daawwattoota hajji. Wallahi Daawwattoota hajji Manatu jira fiidolee gadhiiseetiin jira Tamam. akkanii jira. Waa'ee Fiidiyoo jaalalteeti. ta'eetiin jira. Waa'ee jaalalteeti isii hojii kanatu Laa an jaalalteeti qabsoo obboleessa kiyya. Tamam. Siin na ogusu jira. Na ogusu jira. Biyya kanarraa ogusu. Mitiyyoo tana. Waan biraati. Mitiyyoo tana mitiyyoo tana nin jaaladha hin Wayina dhufee waan biraati. Ati maal asoo jirta? Maal asoo jirta? Jaatan taate. Isme laala irraa baasi irraa baasi. Baasu maal irraa baasu? Ani ifamsi gaafa. Si jaalladha maaliif? Si jaalladha yaa loltaa Si jaaladhe jaalalatee bikkatti ibsatu qabda malee ani laalama tun jaalalatti hin jettu isii wajjin atu murufte. Urjii wajjin atu murufte malee tuni jaalala. Keef social media irratti hin arge urjii nan hin jaalladha duniyaa urjiin tuqini naan jetta. Keef jechuu dandeessa. Urjii waan asitti qabame akka isin hin jaallanne keessa deemaan mana naa dhufte ol godhu mataa kee ol godhu argitee tanaanis sii daawwi. Hunoora urjii. Yaa rabbi jii duniyaa. An lolaaf siif hin dubne mana kee. Rabbi nan gahe. Lolaan hin Rabbi nan gahe. An lolaaf hin dubne. Rabbi nan gahe. Rabbi nan gahe. Nama irra wal geessa. Rabbi nan gahe. Ati rabbi beektaa? An rabbi hin beeku. Rabbi hin beeku. Rabbi beeknaan nuni Rabbi beeku. nageenya buusuudhaaf Rabbi gartee beeku. anaafeeti Rabbi Ramadaanas beeku. deemaa dhiifama si gaafachuudhaaf. Fuul as gataa. Ramadaanas deemaa dhiifama si Fuula gaafachuudhaaf. daawwattoota dura gataa. Haa harkanii. Yaa Daawwattoota urjii. Haa harkanii. Yaa rabbi jii Yaa mee taa'i taa'i. Mee taa'i maa irra wal Fuula geessa. kanaan si diimeesse. Yaa. Fuula kana sirraa Baay'ee baasee wal fuula nama geessa biraa si kaayamu. Carqii tana naggadis. Fuula nama biraa si kaaya. Gadis carqii nama. Baay'ee wal Gadis. geessa. Mee jennaa Yaa rabbi jii an garuu mana keetiin dhufeeti dhiifama an nageenya barbaada waan feete na godhu humnallee waan feete na godhu wallaahi waan feete na godhu na jeesse. Ana jeessu laa dhiisetis. Maal? Ana jeessu Maal? an nageenya Waan barbaadaa intalli sun na goote nageenyaaf hin dhufe mana isitti ana jeessu ammaan tana. Waan intalli sun na goote ni beekta. Carqii tanaani Yaa mee dhiisin siin jedhe. harkaa fi miila Ana walitti jeessu hidhee. kalaas aadi wallaahi an amma yoo amma ishii yoo ni dhiifama na goote duniyaa akka feete na godhu dhiiga irraa Hin yaasi na fottos. Hin godhiifama. Waan ati na goote hin beeka. Waan ati na goote beeka. Garaa kiyya nama deessitee bara. Waan ati na Garaa goote kiyya nama beeka. deessitee bara. Mee jennaa dhaaboo. Jireenya Maal jireenya wal geessa? jiraachuun dhorkite bara magaalaa tanaa kana keessatti. Akkasii ilaalni mee ati Haa? Tigraay irraa dhufte moo Amaara intalti tun? Jenna. Amaara. Baran dhiifama si gaafachuu jiran. Amaara ajjeesu jirtan seetamu Amaaratti Amaara wajjin dogoggorii godhu jirtan seetan ani intala Oromooti. Oromoon Isin Oromummaa ni qabdan isin. Anis Oromoo. Oromummaa ni Anis Oromoo qabdan. rattilleen Oromoo. Oromoon Oromoo kana gootu sana jedhama. Yaa bora. Mee akkasii ilaalni gadhiise. Akkasii ilaalni. Antasii toni yoon du'e na garaan battu. Waan urjiin na goote yoon du'e na garaan battu. Kun olaa daawwattootaaf kabajamtoota. Hayyee bar amma sitti ni mujjira bar. Sitti ni mujjira bar. Yaa bora biyyi. Akkasii ilaalni mee nu addeessa. Irraanii irraanii kun hidha hin jira maal fidde irraanii irraanii kun ola daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Isiin Ammaaliif akka isiin dhufte akka meetaa si basa godhu arra dabriif arraan booddee sitti wallaahi batte. irraan dabraafi irraan dabraafi Irraan dabriif. irraan dabraafi ati ni jaalattaa os irraan dabraafi ati tajaajilaa si jiraafi Garuu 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 Nama garuu duniyaa. Nama rifachiisa. Dhagayme meela na hidhaa tanarraa eegi. Itti nama Sitti ni maati. Maal irraa eegi? Meela irraa eegi. Maali maali Maal irraa eegi? maali misraa Duniyaa ta'e. Maal misraa Ati obboleetti obboleetti rabbiiti dhagaye. Obboleettiin too jiraatan. Wallahi arra isaa yaadatte arra isaa Yaa boo duniyaa si dhiiseetiin jira. Tanaan duniyaa jabsadhaa. Duraallee si dhiiseetiin jira ni beekta. Yaa boo Tanaanin rabbii. duniyaa jabsadhaafi. Tanaanin duniyaa jabsadhaafi. Tanaanii miti. Tanaanin duniyaa jabsadhaafi. Tanaafii miti yaa boo. Ayyee. Maa irratti An dandeessu? nageenyaan Obbolummaa har'a obboleettii jettisan durni ollaalte. Nageenyaan hojjetu. Durni ollaalte. Yaa boo waan biraa. Tikireedhaa mire tikireetti. Tigree miti yaa boo duniyaa. Oromooti ammoo Narra wal jaartanii. Wallahi gochuu mana Narra wal jaartanii. Gocha isin gootan. Gocha isin gootan. Narraa badaa. Narraa badaan. Harki wanti akka tokko na rigeeti yaa boo narraa riiqi haa rabbii jira. Haya. Irra dabriif Sirraa ifee jira. Takkittuma na irra laaltaa mee. Maal harka harka gana si ciramee si ciramee Mee takkittuma. akkana qat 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 Itti godhee deemtaa akkana xiqqa shunkurtaa si ciru ta'a. Urjii itti deemtaa irra malee. Anfar jeetiin. Laal harakaata takkaan godhaa harakaata takkaan godhaa asii hin gabbaa duniyaa naqli baasaa ani duuba kanaa morma kana si dheer maaliif si godha. Yaa boo Saniifuu anammaa waan irraa feetuu fi waan mana kiyya dhuftee. Bara amma namarti ni dawwaladha namni arfutama. Namni anarraa damaanaa ta'u yoo inni finan ganaa gartee miti dhiifamaa sinaaf booddee asitti deebi'ee wallahi billahi gartee miti na rarraasta. Wallahi arrallee yoo inni finan lolaasii dhufe arra ammaan tana kee na rarraasta. Wallahi an lolaasii hin dhufne duniyaa. Rabbi yaa naartaa miti arratti si haqa. Daawwattoota kiyya kabajamtoota kiyya saayinaala urjii hajuu irratti hin gadhiisa. Viidiyoon tun akka nama hunda bira geessu subscribe share like godhaa koomantiichi jala naa kaaya yaada qabdan kan nadhaadha. Tamaam intalti tun tana gubdee amata meeqa guutuu na gubdeetu mana deemee na dhufe dhiifamaa naan jette ani dhiifama si hin saddeene dhugaa sanatti hin fakkaatu tara meeqaan akkana garaa namaa laafee lamada deebi'anii namiidhan jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Viidiyoo tana hanqanumaa daawwadhaati yaada qabdan jala naa kaaya daawwattootaa fi qabe duniyaa dhiisi. Yookaan intalti sun araaramaa dhufte yookaan dhiisi naan jettan hanganaa qaalii daawwattootaatii fi gocha daawwattootaa jalaa abbaan fedhe si dhufee urjii gadhiisi si gadi dhiisu. Daawwattoota kiyya ka biyya adda addaa irraa taa'ee na daawwatu isaaniif hin kabajaa qabaa isaaniin jaaladha akka maraa laalta. Ati amma isaa yoo Akkuma viidiyoo keenya ilaalaa asii gadhiise roorroo siituu fi bite kanaan jettan viidiyoo tana hanqanumaa daawwadhaati san booda yaada ichi jala naa kaaya intala tana gadhiisi yookaan Waan isaan na gootanii miti. yookaan irraa Waan isaan bahi godhu yookaan hin gadi hin dhiisini yaadichi jala naa kaaya. Waan isaan godhu siin jaanii miti murtee naa murteeffatu na fannisi wallahi waan waan biraatti dhufe na fannisi duniyaa na jees naa murteeffatu. Asina manoor. Jenna. An urjii urjiinuma nama. Meena dhagee. Urjii jechuun hin xaaramu. Irra dabriif mee takkitti dha. Sanumaafuu daawwattootaa fi kabajamtoota akkumaan isiniin jee dhiifama itti asii teessee waywaachuu jirtu an dhiifama hin godhuuf arrallee borullee dhiifama hin godhuuf fiidiyoo kana Maaliif jalatti kophaa ta'e na yaada dubbiftu kana nama niin fidadha jenna. yaada kana waan qabdan ichi jala kan nadhaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya hanqa fiidiyoo lamadaatiin isinii deebinu. Anu faana.